bagaan dhuftanii ana dhufu dhiyaadha arrantana ajenda waa sadii irraa dubbanna ajendaan sadii irraa dubbannu waa'ee barattoota ilmaan Oromoo kanaannoo Amaaraa deemaa jiruuf Itoophiyaan akka Yugoslaaviyaatti waan diigamaa jirtuuf barattoota keenya karaa naannoo Amaaraa warreen deemaniif sanirraa illee waa dubbanna waa'ee filmaata ammaan tan erga shirri hundi dalagame booda filmaata amma gaggeeffamu deemu kanarraa illee ajendaa nambar 2 dubbanna sanbooda waa'ee DC amna DC TV irreecha Itoophiyaa shalab gooneeti irra ceeneeti irraa dubbannaa jechuudha kanaafuu walii daddabarsa irraa dubbannaa jechuudha gama toopikii keenya dabarraa ifamu takka bakka tolfadha naamsa kanaafuu waa'ee barattoota kana akkamitti ilaalla waa'ee barattoota kana akkamitti ilaalla manni barnootaa baramuuf deemaa yuunivarsiitiin eegalamuuf deemaa ijoolleen ilmaan Oromoo bakka jirtanii tokkummaadhaan bifa qindaawaa taheen hundi mormii keessan bakka dandeessanitti maatii teessan waliin wal tahuudhaan tana jala murtanii mootummaa naannoo Oromiyaatii fi mootummaa Itoophiyaa federaalallee jala murtaniitti himuu qabdan maaliif jennaan arraan tana Itoophiyaan fulbaana 30 booda feetu Yugoslaaviyaa ta'uu dandeessi feetu faca'uu dandeessi feetu waan feetu ta'uu dandeessi ati arraan tana namni barnootaan baradha jettee naannoo Amaaratti achi deemtu yoo isaan haaloo sirra bahan yoo isaan sijjeessan yoo isaan waan takka taate nama biraati miti namni diraamaa sirra dalaguu deemu cunduroota akka Shimallis Abdiisaatii fi akka Taayyee Dongoraatii fi akka Abiyyi Faatu isinirratti diraamaa dalaguu deema gaafa isin naannoo Amaaraa dheetan kanaaf barattoonni ilmaan Oromoo joollee waggaa dabartee dhumte san hunda yaadadha warri keessan maatiin keessan qoraan cabsanii isin barsiifatan kaan dalagaa xiqqoo dalagadanii dalagaa humnaa dalaganii isin barsiifatan gaafa isaan firii arganne isin ilmi kiyya bakka nagee isin jaan ati wannummaan naannoo Amaaraa dheetee hoolaa taatee qalamtuuf hin jiru jechuudha wannummaan ati qalmayaaf if qopheessuuf hin jiru jechuudha ati hoolaa ayyaana hin taane wanni deemtee if qopheessuuf qalamuudhaaf jechuudha kanaafuu ilmaan Oromoo warri taatan hundi tokkolleen miila keessan hin kaasina yoo dandeessan manni barnootaa isinitti barattan Oromiyaa keessa yoo dadhabdan waggaa tokkicha kana iddoo baat paartii takka hin qabnu warreen isaa wajji dhaabbattan warreen yeroo tana filmaata jettanii ceetan dhiigni haa caalu harka keessan jira kana beeka isini warri diinaa wajji nafxanyaa wajji walii galee Oromoo cabsaa jiru akka taatanitti ifitti himaa jechuudha kanaafuu ta duraan dura mootummaan kun waan hin jirreef mootummaan kun fulbaana 30 booda expired waan ta'uuf isiniin arraan tana biltsiginnaadhaaf galchituu taatanii harkatumaa acabacabdanii takka milisee takka miizee taatanii galchuuf qophaawaa jirtan kun bakka nun buutanii isiniin jechuu barbaanne we don't care walaa maqaa kaafaa'ootiin seeni feetu maqaa abaa'ootiin seeni paabaa'ootiin seeni jinni jaankaan seeni we don't care jechuudha isin hundi diina ilmaan Oromooti tana akka gaarii fitti hima namni biltsiginnaa wajji dhaabbatu namni nama haa caalu ajjeesee wajji dhaabbatu diraamaa waamii fi geexee waamiitii fi jinni jaankaa waamii ja'anii dadhabanii siidaa dhaabanii dadhabanii arraan tana ilmaan Oromoo nama isaan madees nama isaan dhawe sirriitti beekaa jira jechuudha leenca abbaa darbatee wallaalu arraan tana amboon nama isii darbatee wallaaltu Oromoon guutuu nama isii darbatee wallaalu nama isii dhukkubsaa jiru hin wallaalle jechuudha kanaaf tana booda filmaata wanni ja'an tokkoffaa koronaan gaafa nama 5 ajjeesu kawumaa naman godhin arraan tana osoo namni kumaatamaan qabamaa jiru Itoophiyaa keessa haala kamiin godhama osoo state of emergency hin jiru karaa kamiin godhama natti himame amma ati dhugumaa walaba taatee na filadhaattee olii gad deemta osoo waraanni dillo kun jiru formulaa kamiin godhu deemta hin jiru jechuudha kuni waan hin jirre bakka hin jirre keessatti ati arraan tana galchituu ta'uudhaaf warri qophooytan hundi wanniidha jechuudha hin daleeydan jechuudha kanaafuu bifa kanatti furadha tabira waa'ee DCT fi waa'ee irreecha irraa dubbannaa jechuudha irreechi baranaa listiitu qophaa'aa jira listii qophaa'aa jira baajiitu qophaa'aa jira jechuudha baajiin ati Oromoo taanan siga ati irreecha deemuuf baajii sin barbaachisu cidhan taane yookaan sargii Taayyee Dongoraan taane yookaan cidha Shimallis Abdiisaan taane kun irreecha irreessi kabaja qaba ilmaan Oromoo biratti irreechi
ayyaana ati waggarraa godhattu ayyaana rabbii kee itti galatoonfattu kan namni tokko ayyaana tokko ayyaaneeffachuuf namni ati herreega si herreegee ati haganni seeni ati asiin seeni ati achiin seeni jee paartii gaadiree wanna godhamu hin jiru jechuudha. Kuni cidha kaadiree yookaan cidha biltsiginnaatiif kun irreecha Oromooti. Kanaaf irreecha irratti Oromoon bakka jirtu hundaa cabsitee galuu qabdi jechuudha. Kagaafa wayyaanee namni 700 sirraa dhumee waggaa itti aanu sodaa malee onnee guuttee Oromoon galte arraan tana ummata akka taayee dongoraa kana fa'a. Ummata anfariiree angoo arganiin beeyne angoo arganne jaanii ilmaan Oromoo duyda gale. Ummata nafta wayyaaneef ergamaa ture ammallee deebi'ee naftanyaaf ergamu kana. Jara umaan qabne kana jara biyya kareetti oof wallaale kana Oromoon sodaattee wannaa haftuun jirtu jechuudha. Kanaaf irreechi baranaa Oromoon bakka jirtu roga hundaa cabsitee seenuu qabdi jechuudha. Irreechi irree keenya jettee Oromoon tokkummaadhaan waan abbootiin gadaa isiniin jaan abbootiin gadaa dhugaa sun isiniin jaan malee abbootii gadaa biltsiginnaa kun abbootii gadaatii miti. Abbootiin gadaa dhugaa sun yoo isaan irreechi ni jira isiniin jaan irreecha irra nam tokko akka nafne jechuudha. Oromiyaa guutuurraa cabsitanii amma kaseentan yeroon seentan. Yeroon akka amma dura garsiiftan san sodaa malee yoo kana gootan isin fulbaana kana callisiiftan jechuudha. Kanaafuu fulbaana 30 duratti irreechaa jira. Irreecha kanarraa Oromoon takka hafuun qabdu jechuudha. Khabira Washington DC illee jara keenya warreen Washington DC deemuuf qophaa'aa jirtan kun hedduu murteessaadha. Hiriirri Washington DC ka ammaa kun hedduu murteessaadha. Dhiyoo tana digirii 130 maali digirii 110 keessatti baane jechuudha. Digirii 110 oowwa san keessa baane arra qilleensinis bareedaadha. Immoo wayintaraa dhufuu deema hancabbii dhufuu deema. Yoo dandeessan yeroo tanammoo Oktoobar guyyaa lamaa kana hiriira Washington DC updating guyyarraa kan nama OMN Kello Media irratti hanga guyyaan dhufutti hanga Oktoobar 2 gahutti waan qophaawaa jiruuf hiriira kana amma duraasan kadachaa 5 godhu qabna jechuudha. Gaafa kan Washington DCtti waan takka godhachuu hin dandeessan kuni lafa teenya miraasa teenya osoo nuun jaanitti Jawaarfaan ka dhufan charchii Oromoo keessa godhanne jechuudha. Qophii sagantaa gaafa Jawaarfaan dhufan san hiriira ammallee dhufuu hin dandeessan jaanii hiriira guddaa san fakkaatu goone jechuudha. Oromoon ammallee hiriira san caalu kadachaa sanii IMF bira dhaquu qabna. IMF maallaqa September kana keessa baajeta qophaa'u akkam baafne qophiin xumuramee jira. IMF dhaquu qabna, World Bank dhaquu qabna, State Department dhaquu qabna, bakka adda addaa dheyne abiyootirraa waan isaaf qophaa'aa jiru kana harkatti qabuudhaaf ammallee hiriira guddaa bifa oowwaa bifa organized ta'een akka amma duratti sossoosnu san itti deebisuu qabnaa isin ija. Kanaafuu qophaa'aa karaan hundi karaa Washington DC deebi'uu qaba. So kanaafuu tana jeetiin irraa bu'aa sa'aanis deemtee jirti sa'a namni rafuu tanuman gabaabsee isin irraa fixa. Waan bira waa'ee qarshii forjidii qarshii deemutun irra buusaadha. Qarshii waa'ee qarshii irraa waa dubbadha jechuudha. Khabiraallee ammallee adoonnoo dubbiin tun hagamta akka dhugaa taateen beeku yuunivarsiitiin Amboo siidaa Hacaaluu duraan ni gadhiifna jedhanii erga Shimallis Abdiisaa dubbatee booda ammallee xumuruu jirraa ni fixnaa jechaa jiran. Kan ammoo ija lafa jalaatiin Oromoon akka gaariitti waan kana dhoowwachuu qabdi, protect godhachuu qabdi, siidaa kana dafnee eebbisiifachuu qabna. Kana yuunivarsiitii Amboo irratti akka wajjin jirru asumaan beeksisuu qabna jechuudha. Ta qarshii forjidii. Qarshiin forjidii tuni misteekii guddaa. Abiyyi osoo bololuu, osoo imaan qalalau, osoo namaan hin marihanne, osoo hayyootaan hin marihanne qarshii sadaqaa achi itti kannatan biitii Arabaa miliyoona 200 kanniteef Ameerikaan miliyoona haga tokko kanniteef nyaatanii fixan. Kaanillee osoo namni tokko hin dhageenyeen godha jedhee gawwichi kiyya. Wayyaa rabbii kiyya maali boo namni akkana sa'edaa bar namni kun kabarate haana jees wanni jaamu faydaa waa malee miti. Namtichi kuni paaswordii jarri harkaa qaba agisee jennu naman dhagoo jira keenya maal agoonume doofaa kanaa hojii rakkanne bara. Jarri biyya si dhiisee si biraa deeme paaswordii security harkaa qaba, paaswordii diraamaa dalagan harkaa qaban, paaswordii baankii harkaa qaban, paaswordii waa hunda harkaa qaban jara keenya. Mee amma akkam goona gahaa jaran kasaarsa jee kasaaree unu ammallee deebi'ee haa akkam haa goonu mee akkam haa goonu gaa jaran kasaarsa jeeti kasaare qarshii biliyoona 3.7 3.7 billion maal godha beetanii 3.7 billion klinika meeqa akka jaaru beetanii jara keenya.
mana haakimaa meeqa mana barnootaa meeqa waa meeqa akka jaaru beeytanii infrastructure meeqa akka jaaru beeytanii maallaqni dallu kun inni akka isatti smartiin isa malee hin jiru namicha bakka deemu yoo footoo arge yoo namni bakka amma fakkeenyaaf du'aayii godhu inni footoo kaameeraa laala jaakana laale bar kaameeraa jaalataa kaameeruma laala waan biraan beeku he is sick man he is very sick man so amma maal dubbii dhugarratti hin deebi'a edaa inni qarshiin jijjiire jee akka isa iccitii godhee jira beeytanii iccitii godhee bar jarri bar paaswordii waa hunda achi keessaa qabdii bar jira keenya ay jira kan oh my god kizee inni qarshii akka jijjiiru ta'u baynaani jarri doolaara jijjiiratan qarshii qaban guutu fuudhaniiti hisaaba qarshii 45 irraa hisaaba 47tti maallaqa muxuxx godhanii fixan jechuu lafarraa qarshii Itoophiyaa keessaa fixan mi'ati gawwaa jira namni qarshii miliyoona 100 qabu firaasha godhatee rafamee jira keenya mee naa himame sanuu qarshii Itoophiyaa waraqaatan mee waraqaa Itoophiyaa tanaati yoo qarshii miliyoona 100 qabaatte paasapooraan qabaattuuti doolaaratti jijjiirtu lafatti bitattu waa meeqatti godha namni miliyoona 100 qabu smartiidha waan itti godhu ni beeka abiyyi shaaffadee ammaan hattoota kana isaan qaba jee maal godhe akka isatti iccitiidhaan biyya sadiitiin maxxansiisee jee takka Dubaay hin beeku Chaayinaanis ni jirti biyya taate hin beeku ati fi biyya sadiitti maxxansiise qarshii tan mee rabbi isinitti agarsiisu 3.7 billion baasii itti baasee erga maxxansee booda edaa jarri qaata qarshii isii fixattee beetanii si warri forjide dalagu warri black market warri forjide dalagu fi warri wanni kun they are smarter than Abiy mootummaa amma cundurtoota biyya bulchaa jiran kanarra warra forjid naanneessuu fi warra waan kana godhu warra paaswordii harkaa qabutu irra smartidha sammuun isaanii gaafa isaan qarshii tana akka isaanii bar security godhanii bar tolchan itti nafne bar isaan akka isaanitti tolchan itti nafne qarshii isaan security godhanii akka isaanitti waaw bakka namni isaan danda'u jiru tun qarshii duri amma fakkeenyuma isin garsiisu deema qarshii duri amma isaan bakka ammaan tan nuti wannaa tolfannee jira nam tokko beeku laalame nama prezidaantii baankii gumee qajijjiire waan isaan godhan kana gaafa isaan design godhan gaafa isaan wanta godhan nam takka beeku jarri laala CIA'n Ameerikaatu ka doolaara tolchituuhu ka iccitii waan qarshii keessa jiru doolaara Ameerikaa keessa kun doolaara Ameerikaatu qarshii dhibbata Itoophiyaa ta duri waan achi keessa jiru ka isaan malee beeyneehu ummata kana control godhuu danda'e these people they are very smart dha ummanni kun kompitara sammuudhaan si caalan namni kana tolchuu danda'u nama sammuu si caalu beeki akka hiyyatti gaa inni iccitii tolfadhe iccitii eeggadhe waaw warri Itoophiyaa amma fulbaanni soddoma gaage surprising godha ዋው ባለ 10 ብሩ ባለ 200 ብሩ ባለ ምናምን ለዛሬ ስለሌለን ከዚህቹ ጋር እዛ ሂዱና ፎቶ ተነሱ ፎቶፎቢያ ሐራራ ፎቶ ትግራሚ ወሪ ቀርሺ ተነናርጊ ፎቶ ጀሪ ፎቶ ትኻጀቲ አት ያንጀማ ጎደ ጀሪ ቃታ ቻይናራ ኢሳ ወልቂተ ፕሪንት ጎደኒ ቆጴሰን ይጅረን አይ አቢዮት በርበር ኢኒ በረከ ይሰቲ ነምቲቸ ደብተራ ወሊ ጉረቴ ተረተረቲን ብየ ቡልቻ ጅሩ sheekoon biyya bulchaa jiru waan takka scientifically wama takka mizaanuu dandeenye mee namni nama akka dabtara akka Daani'el Kibret waan takka barnoota hin qabne waa'ee amantii naanneessu malee waan biraan beeyne kana beeta mangistii kaatamu nama political science-dhaan ka Afrikaan quudhiteef ka arraaw addunyaan raasuutu nama akka Jawaar kana gorsaa godhatte jira keenya Jawaar anu angoon barbaadu ani profeesaran ta'uu barbaadaa jee Jawaar irra deddeebi'ee himee jira erga akkas taate aboo kootu gorsaan si godhadhetee of bira keeyse arra waggaa 10 gaarantii abiyootiin kiyya silaarra ciki takka malee biyya bulchite rabbi si kaasee anfariirtee ilmaan Oromoo duyda galtee ilmaan Oromoo kaan ajjeeftee kaan biyya ariiftee kaan manee dhaggurtee bololtee kaate jechuudha maal walii guurratte warra barnoota hin qabne dabtaraa walii guurrate jechuudha amma gaagama qarshii teenyaa waggaa deebinu ta duraan dura qarshiin tun eessaa dhufte anaa isinii maati qarshiin soorsii 3-4 irraa dhufte jarri waan godhe beeytanii akkasii Oromoo nu diddanii akkasii nu diddanii mee wallahi jaa diddanii hayyee gaajettee too wayyaane maal goote muxuxxu gooteetuma paaswordii qarshii jinni jaan gaafuteetuma kaatee maqalee
خان دراني سواء لا قبض بيتني درانو قاتا فابريكا قوي جرا فابريكا مخينا جرا فابريكا كنينا جرا فابريكا هوچو جرا وان تلفتني قبل ايربورتي الدنيا انترناشونال اچره تلفتني واهون دفتتني جرا بيته اما ابي فلاني هو قل في جاني كسيتي فوقي كوندومينيوم وي مرقانني غمدني تاكلو ما فان شملس فان ابي فان غمدني دغا سلاسي فوديسا سيدي مغومان قبو ملسي جيني دغا خنني دوميشنا جين غومان قبوتي هودا قل في كوندومينيوم خيسني هودا قل في بانكي تسني جاني تما خازنا قلاتي خنني برادي منجچو مال فودتني باسورد فودتني انسادا ايه خيتنا مسلل درجيت ايه هودا فردا قل في سنيس مال غودن باسورد فودتني جلا ديمن ابي خيدا ميخا ميوا ميقا ديما جرا واتك انسان هونو ارغون دندو قبون دندو جرخين واميقا دلغا ما جرا بيسان خيس he cannot see because password yar kan qaban jechu amma gama qarshi yoga debine qarshi tana بيتي عربا مليون $100 دولار خنيته في جرتي امريكانيس وات صدقه خنته جرتي اوروبا انت خنته كندا انت خنته ابي خي ركو خيس غدتيمي سكر غزير گم وجا ديما غدتيمي تكا مالك كان ارغم بيو ادا اني انات سمارتي اناتو في دجيتوما فايده في تولفچو سينيچو نمچي فايده في مالغو چودان ميديا مونوبولي بيتچودان حق اسات خنم مليون ديدم هودا دولار مين ديدم إيه هاكا برانو لينجي هودو دولار كم كودن هودو لينجو باتيتس دولار كم كودن هودو تنخات لم كم كودن هودو اتيستاي امتنا بيتي هودا قرشي مليون هاغن بر بيل جيت تكا قرشي مليون ميقام خيش خايتين ديم وريسلا تاجر الدنيا بيل جيت credit card دين ديم ماتيچو he doesn't carry 2 million 3 million ماكينا خيس the only richest person in the future يرو دراتي خماكينا خيس خايتي ارغمي تايي دنغراتيچو غيدي نياتا نياتو نجلا هاتني جيچو خنافو مالك يدو درو دفسنغا اما مالني دموف ديما دغيفدا مالني دموف ديما مالك خان اكسي فچاسه خان مقا جارتي ساتين فاونديشن ني غودي خان هوچو وتادرا راجيجيره خان مو قرشي تجيجيره جرخين قرشي تجيجيره مالغو چوداب هاتو تخنن قبا بركه ستي الدنيا تنرى ابيوت ملك سمارت نجربل اينيا سمارت وي نمني الدنيا تنبر نمني اكا ابي بر سمارت نجربل واو يو باركين يبسا مشا يبسا فاونتين اساتو يبسا انجروغا اما سلا لك منبر مغالا يوخا ميري فنفنيتو يبسامي بكونت نارغا دغا فوتو رامي نارغا انا غودي چبر واو ماكينان ده وناتو اكمي بريدي ابلون دفيتين غرسيسي ماكينا هيلا سلاسي خوفيان مني لك فتكون اكملي بريدا او باي ذا واي ونان دغدي وني باركي تجاري خان باركي كونيس مالك سني راج مالك مليون هاغا تكو اسله باركي تجاري جرا أباي ساتيف من اللي كيفي أباي سا هلا سلاسي فيس سيدا التجارة جرا مقارجة كرشي ميكان تولشي سجرا وانا دا تقول إيه أما مهلك خنا ففج عاسي خاني تولشي أما أنت نقول فيك كيسد جري باسورد اللي كمستعمال قلت بيتني أيوة يعني جري بر سمارتي دا بر أصودو أني أرومو تنلال جيزي أجيسانو قصتا أجيستي بر ويانينتو بر جو أجيسي أرومو أجيساتو رجال خيني هابون توي بينا إسان هركي بيتن أورمو تراونا جيسان بيتني قوة جيس خاك برانو جولا قوة برانو جولا خنا فادا إرغاني إنو ما ونيني جنرال تيمال بيتني خطا فريرا تدران درا جيزي إرغتن هيدنا تركام في نمرتي ديميتي بكا كنا تركام فرو غاجان نما أفورين روكسي غاجان أفورتما جيسي دوف برانو جولا جنرال وني خطا فريرا سيني كونو تكسيتي أرغتن جيشو أنغوتن خناف ور أكسي ديميشو ويانين سمارتي they are very smart قوساچا سوتا جچاتو ما نما غزي اجيسانيس غزي ورنا جانيس لالچا دي منجچو خانا هوندو غداتوري خانا ما اجيساتوري خانا ما تورچو غداتوري او فيديو ارانتن انغوري جرت جره خنايچو سينيغالي خاكالا موسيمي خنا فا خاكا غربا وني خنا خاما وني انغورت ورد دي بي خنايچو خنافو اما كسانيتيغا ابي خي سخراني نما هوندو غلاجي خانيس إللي هوتيلي نياتشيسي خانيس خان غودي دبين بيبولچون أمني فورماتا خفدو أكاتي تهاسو يتلالو نيمتي وانا أتي تولشي تلالو نيمتي they don't care أتي أرانتنا موزيما تولشيتي مدى أمتها قوقوتا هاد إفين جاتشو راف مال قدن أسو جرجراني تو هنوريو إسيني جانشي تو هنوريون توني أفهم ماليتي هنوريون أفهم مالي It's amazing. Malu tsanjers. Kanafu jarkhenya. Abi khiya ni nyaat dajeeti nyaat dame jechu. Qarshi billionaires odo sila malak umumani sadaqati khannate san. Oso
bilaashuma dhaqee chaayinaa fi dubaay fi kana nyaachise dhaqee maal gochuudhaan waraqaa print gochuudhaan kanaahu IMF dhokotee dhaqe walli baankii dhokotee geesse gana itti gaafatama kanaafuu gana qunxuuxu ta'an waan qarshii osoo isaan dhokotee geesseef waan isaan dhokotee because IMF hin beeku qaba qarshii addunyaa kana print taatu hunda kanaahu waan dhokotee isaanis dhooysee surprise nama godhatee hin beeku bare addunyaan tun akka waliin wal bulchaa jirtu hin beeku namichi kun beeytanii sini galee osoo jarjaruu dhaqee security'n qabaa icciitiin qabadhaa jedhee namticha sirna minilik deebisuu deemu namticha aadaayuu deebisuu deemu abbootiin kiyya jarri paaswordii jalaa liqimsitee jirtu maal goote akkasii hayya ja'aniituma chaayinaa dheexxe amma fakkeenyaaf qarshii naa print godhaa ittiin chaayinaan qarshii meeqa sii gooti beeytanii aboo darzana meeqa ta qarshii abbaa 200 tanaa fi 100 tana boo qarshii rakishaa sii tolchite chaayinaan tu yoo dheexxe jarri waluma qixa seenan jaan maarkeetii oinumaata Itoophiyaa osoo dhufin isii dura dhufee ujaan forjidii tan forjidiin osoo ta dhugaan dhufin Itoophiyaa guutee tattaa'ee jirti teessee isa eegu jirti yoomuma nu baataa yaa rabbii yooma dafee gadhiisaa jechuu jiran jechuu maaliif jennaan paaswordii harkaa qabatee wakka na iduu foyyuu ani hin beeku ani gama kiyyaan hin beeku ani kijibu waan takka waan irra qabu immoo jarri forjidii naanneessuu fi warri paaswordii liqimsee yaa'u kun they are very smart they are out smarter than Abiy and everybody warra biyya bulchina jaan cunduroota kanaa fi Abiy fa eessa sammuun bira kutee jira jarri kun exactly qarshuma akka isaanii fidanii print godhanii huno walqixa magaalaa maarkeetii gosa sadii jira amma tam fudhattee tam dhiiste amma hayya amma qarshiin tun takka ta'isii tanaan gosa biraan jirtu Ameerikaa keessa taasise namichi kun as jira wanni tunis asuma jirti laayinni kunis sararri kunis asuma jira bakka takkan deemu asirra smartii sin godhu kanaaf anaatu gosa sadii godhe yoo jee istiil isaa khasaara warri forjidii tolchisuun milkaan jechuu milkaan jechuu yoo amma Abiy anaatu ummata shawwaduuf tokko leenca gubbarra tokko walakkaa irraan fidee tokko gama gurraa kanaan tolche yoo Abiy jedhu taate warri forjidii dalage inumaa taateefu maal jennaan qarshii nagaan jijjiirratan jechuu amma leenyu khasaara Abiy khasaara haruma hundattu Abiy khasaara jechuu kanaafu khasaara keessaan baane wanni seeneef maallaqa sadaqaa guurate bololee Oromoon cabsa je'e Oromoon nyaadha je'e kaan mana hidha guure kaan ajjeese kaan osoo waan godhuti osoo anfariiruu qarshiinis hunooriyoo taateeti hunooriyoo amma laalame tun 100 jetti fakkeenyaaf 100 US dollar 100 D dha laalama tun diin tun wal nama hin gaafachiistu diin tun amma fakkeenyaaf D dha laal is clear ta Itoophiyaa haarooni tun hunooriyoo jetti tu hunooriyoo hin jiru wanna kana so kanaafu ati sanilleen jira masmara isaan security goone jaan ummanni qaata bakka security jirtu hunda argataniiti takkasiidha addunyaa qaxaxala qalaqanii amma asirratti qotee bulaan kiyya kay ji'a meeqa if dura hin barsiisin kawaa'ee qarshii kana bara dura namni qotee bulaan osoo qarshii hin jijjiirranne maal godhuu qabda biyya amma cash croppiidhaan dalagattu biyya akka Itoophiyaa tan biyya credit card yookaan viizaan fayyadamne biyya namni hundi qarshii fayyadamu maal godhuu qabda ta duraan dura ji'a 3 ji'a 4 if dura ummata magaalaa gabayaa dheeyxee magaalaa loonii keessa dhaabbattee baanara tolchitee poolisni dhaabbatee warri qarshii dhaabbatee ummata barsiisuu qabda qarshiin haarooni dhuftu tana fakkaatti kottaa tuqaalaala akka jarjartanii jijjiiranne jetteeti ummata maal goota fuutee barsiista because Ameerikaa rakkoon hin jirtu biyya westernii rakkoon jirtu biyya arabaa rakkoon maaliif jennaan rakkoon maallaqaatti hin jirtu namni kaardiis qaba baankuma akkaawuntii isaa jijjiirata qarshiin ni jijjiiramtu wanni jaan jiru suutee jijjiiramtu amma silaa namni akka Itoophiyaa maal godhu qaba ummata fiddee maal goota kottaa jettee qotee bulaa kana siyaamtee guyyaa gabayaa gaafa gabayaa loonii jirtu gaafa gabayaa re'ee jirtu guyyaa salaasaa guyyaa khamisaa qotee bulaa maayikiraafoona fudhattee baanara tolfattee ummata barsiisuu qabda dura qarshiin akkan shawwadamne qarshiin isin jijjiirrattan bifti isii kana fakkaatti maal fakkaatti huno namichi asiin jira masmara kana qabdi huno qabadhu laali akkana hooqii laali qiqiq jetti masmarri kun qabdi keessatti namicha laal jettee ummata kana barsiiftee erga ummata kana akka gaarii barsiiftee booda ji'a lama akka gaariitti warra because we are
cash crop society danuti warra kaasha fayyadamu kana bar ammoo yoo barbaade bar ummanni Itoophiyaa kun bar yoo didellee mirga qaba bar amma because wanni kun namticha fuulbaana sottuma ka'uu deemutu dhokatee osoo nuun hin mari'atiin godhatee jabar ummanni diduu mirga qaba bar qarshii ta'e dullatti diduu qabdaan Itoophiyaan guutuun diduu dandeesse yoo barbaade sinigale kanaaf silaa ji'a sadii guutuu warri namni keenya harki 80 baadiyyaa waan galuuf namni keenya harki irra guddaa waan qarshii ba'atee deemuuf dura qarshii saniihu qarshii haaroo baatu qaraasisuu qabda ummata every guyyaa salaasaa isaan dhufan guyyaa gabaa isaan dhufan dheeyxee qarshiin tana fakkaatti qarshiin dhugaa tana fakkaatti suuraa akkanaa qabdi waan akkanaa qabdi jetteeti tolchite eega barsiiftee booda ummanni qarshii fi dhaqee carqasan fidee jijjiirataa jechuudha abiyootiin xiyya balaallo bulota ballaa ni nyaadha jee nyaadham ni nyaadha jee an fariiree akka isa bar inni sila laal bakka qarshii tanarratti they are very serious American they are very serious beeka namni tokko beeku waan asirra jiru waan qarshii tanarra jiru shayxaanni jiraate namni beeku hin jiru iccitiidha kanaaf security dha wanni kun akka malee eegama kanaaf jarri passwordii jalaa fudhate warra boodara dhuftan akkasitti abiyyiin xiyyanii nyaadha jee qarshii sadaqaa jarriitti kannates dhabee angoo isaatti dhabuuf deema kanaafu Washington DC wal agarraa jechuudha Washington DC IMF bradheena jechuudha IMF in $3 billion waada seenteef World Bank in $3 billion waada seeneef UN ምናምን jarri dilluun $1 billion kudhanan waada seenaniif harka qabne kan akka daranuu itituuf taraatan ammoo baanara tolchine ummata inni fixe tolchine suuraa irra keenye waan adda goone achitti argamu qabna jechuudha mootummaa addunyaatti himu qabna jechuudha namichi kun diktaatara ta'uu deema expardationiin isaa October 10 yookaan akka biyyatti fulbaana 30 akka biyya faranjeetti October 10 waan expired ta'u nuti abiyyin feenu abiyyin nurraa ka'u please remove abiyyi hajattu irratti campaign godhu qabna kanaafu abiyyin xiyya qara hundaan itti milkoone jechuudha khasaaree jira qarshiin dhufe khasaaree jira takka 2 honoro jetti honorio jetti qarshii 200 honorio jetti leenca khaan masmari leenca gubba mataa biraan dhufa tokko gurra biraan dhufa bandiraan Itoophiyaa maali kaartaa Itoophiyaa takka gubbarraan takka jalarraan they confuse biyya confuse godhan ummanni amma bakka tanatti haya ana maqarshi kuma 500 qaba hajennu biyyatti miskinni kuma 200 qaba hajennu waan inni urkaa khiyya xab godhe waggaa meeqa seef goradhe qarshi kuma 200 halkan tokkotti mistake abiyyiitiin ana haadhabu mee jira keenya mee dubbitan laalame qarshi kuma 200 kaniin akkasi itti lafa'ee seef goradhe qonqoo biraa if qabee ilmaan khiyya huccuu daara irraa osoo hin baasin rakkadhee kuma 200 seef godhe haya tamtu ta dhugaati jeetiin jijjiiradhame jira keenya mee isin nogorsaame abiyyi bololaan namni nan beeku namni annaman shawwada smartiin ana qofa jee huno China irraa isaa wajji wal qixa qarshii isa dura naqanii paarkii godhanii seegan qarshiin markeetii guutee atlaqalleeytee Itoophiyaa guutee jirti ha ana irra qarshii kuma 200 tiye ta leenca ta gama leenca gurra asiin deemu saniin furadhamo ta asiitiin furadhaa haya yoonin rabbina khaasee feekiisan furadhe qarshii kuma 200 ya bilaashettiin dhabeechuu waanin waggaa meeqa itti laffa'ee dachii tana dongoree jimaa kana dhaabee takka dukkaana kana qonqoo biraa agabee qarshii kuma 200 seef gochuudhaaf waggaa meeqa na fudhate tana halkan tokkotti na argaa fudhatan jechuu laalamee jira keenya bar kuni bar wanjala bar abiyyi karaa hundaa wanjala dalagaa jira bar maaliif yoo arraan tana qarshii feekiidhaan namni tokko kuma 200 isaa dhabe kun wanjala akka saamamutti lakkaa'amu kana biraan saammadhaa jee itti dhaamee jechuu waraana hunda this is dangerous Ethiopian crisis hamaa keessa hin tajjir Ethiopian akka Yugoslavia yeroon isin taatu dhaluu geessee jirte jechuudha Ethiopian economically crisis hama haganan jedhamne keessa seente jedhe jechuudha sanaafu karaa hundaan osoo milkaa'in akkasitti abiyyi xiyya khasaaree jechuudha keessattuu xalaanni isaa diinni isaa Oromoodha Oromoon caccabsa Oromoon wanni godha jee miidiyaa bane Nubia miidiyaa bane Prime miidiyaa bane Biraanuu Leenjisoo fa qarshii miliyoona 6 spend godhanii as dhufanii Biraanuu Leenjisoo minilik maarree wanniin maal maqaan isaa goobana daacee maarree jinni warra jiru kolkollee as yaatee osoo waan takka hin godhin inninis qarshii miliyoona 6 spend godhee dhabe warri Minnesota akkasitti irraa cufe miidiyaa ONN na OBN chukuy qaruma hundaanu khasaara milkiin jirtu jechuudha qarshii miliyoona 6 baas Biraanuu Leenjisoo fi gurbata kondominium kannanii fi labuu keessatti
qarshii miliyoona 30 gurguratan kootu jaanii galchan isallee atilleen hin dalayne wanni achi geessineef akka ati OMN nurraa dadhabsiiftuu fi amma maallaqa hin qabnu akka dursanitti saatalaayitii xalafuudhaaf qarshii miliyoona meeqa barbaachisaa hin qabnu kanaafuu deem jaanii akkas godhanii karaa hundaan dadhaban jechuudha abiyyi karaa hundaan khasaaraa jira jechuudha keessattuu khasaaraan hamaan inni mudate bakka qarshii tana jechuudha bakka qarshii tana misteekii guddaa inni dalageen ummanni poolisaanis saamamaa jira raayyaa ittisa biyyaatiin saamamaa jira ummata forjii dalaguun saamamaa jira jechuudha haya kamtu khasirriiti kamtu dhugaati addan beeytu inni akka isatti iccitiin eega je'eeti biyyoota guddateeni wal dargooma biyyoota gurguddatee wal fakkaa abo min ayna crazy sooyyeno bannaataachu Ameerikaan fi print godhatti bara Ameerikaan qarshii treasury mataa fi keessatti security waa hunda biyya namaatuun geessitu maaliif warri printing press isan keessa dalagu iccitee akka baasu you don't think maali rakkinni keeti technology keessan jirtu ati arra Dubai ganda printing press tokko bira geessite qarshii print naa godha akkam ijjattaa'u hayyee goote barnoonni biyya akka Ameerikaa yoo godhatte is okay garuu biyya akka China faa biyya akka Dubai faa biyya akka namni galgala kana arraan tana ilaalaa oole ijaanuu bara amma namni footoo kaasuu eegalee bara kaameraan hay hojjetaa eenyuuf fattasha feetu kontaaktii keessa kaayatteeti kaameraa ija keessa kaayattee sen feetu qabdoo keessa kaayattee sen feetu rifeensa keessa dho'istee sen feetu kaameraa as keessa dho'istee who knows kaameraa karaa adda addaatiin dho'isteetuma qarshii arra piriintu godhamaa olte fuutee galchita amma sa'aata dabar tokko bire dhaqanii ka piriinti pirees daleetu hoo dhubo qarshii hangan tana deemiti nu himi jaaniin maaltu jirame nu baasi jaaniin wallahi fedhu ija sanii nu footoo kaasee baachuu damne amma namni ilmi namaa smart ta'e jira ijaan footoo kaasee deebuu eegalu namni ijaan laalee as bee dizaayina godhu eegalu namni kanaaf abiyyiin thank you so much hedduu si jaalanna jabaadhu qabsootti jirtu cimsiitti fufi isinillee waan haga ammaan hojjetaniis galatooma asumaanii nagetti siniin jaa jechuudha Ashama ya jolle Ashama ya jolle galera no fisku pindaba isa wonso sobu mate kaba abiba na man gabigde male shirat miti yugo pulle yakin Kenya bati ruf galera no fisku pindaba isa wonso sobu takaba gabigde male shirat miti yugo pulle yakin Kenya bati Kenya bati